Can you take this two apart from me, please? The two wires. Tokuma, ya ilman oromo tokuma. Thank you.
Ya, warri taa'uu qabdan taa'a. Bakka nuu qabadhaa. Bakka nuu qabadhaa. Sagantaa ta'e, hara sagantaa teenyas seennaa bakka nuu qabadhaa. Bakka nuu qabadhaa. Insiroonni malee. Tole haga sirreessani karaa sagantaa gaa teenyatti deemna. Sagantaa teenyaa kanatti aansuudhaan haa namni eebban nuu banu Shee Abdurrahman. Tole takklam sadi. Tole. Ketate. Nabisa. Tole. Gara sagantaa teenyaa deemna. Waan mudateef dhiifama isin gaafanna. Amma tartiibuma karaa eebbatti seenna.
تاكلم سدي تولي خرا سغنتا تينيتي والدرا دوبن ديمنا سغنتا تينيا اسيتشتي جلقبا خنو جلقبو دعايدن ايغلا ايبن ايغلا ايبف شيخ عبد الرحمن في محمد برو غمن نوبا بليز غلطوما شيخ عبد الرحمن في محمد برو نوسمدا مي يا يا غلطوما بيهنا غلطهم فنا ربي هنا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين برد بر اكم جرا هر اكم جرا درميتنا غلط غلط ربي هنا تي غلچن بودا دعاي تچ دبر دعاين ربي هنا تو بك كان نوغي ربي هنا تو والنغرسي جوارين بغي داله بات بغسلي اگر baganul legarte jennan itaan sudan rabbin hidala sibase wan atidam tefsa sihagarsis rabbin wan nutahwinu kasirran argannadu tijennusan rabbin hagarsis rabbin nuhagarsis ebu nuhabas nuti ebu qamna ebu bilsumba qamna ebu mirga qamna ebu haqa qamna tan rabbin nuhabas رب مرغن وهاكن اتلن هنجالتمته وفندغتين رب سجالتيسه رب سبيسيسه رب تسملتسه كان وفندغتين رب سملتسه سندويسين رب سملتسه اولسهاكاس رب سدقبسيسه وان سدقبسيسه سنسها اركتشيس رب سنو ابدتشيسه سران ادون وهاباس ادون بلسمبادان وهابات امن كهن واحد ثاني برادبر دعائي كدني هيميل كويني ثاني في ربي كان نغلطون فن دعائي نتي كدني ارغني نمن لما وتقول درم ملكاو برنا امول برم الكويني بكتك اكمت اول برم الكويني وجتن دعائي كدني يا ربي كان نتي بوني يا رب اجرا كان هيدا نوباس جنن اي غيدا نوباف تلن اركسي سينن لچونو غوتي الحمد لله رب العالمين اما اللي دچدچا isaan illeen hin gammadan maal gammadan namni hiree akkana argate hin jiru namni mana hidhaa biyya sanii seen ka bahee lammuu hawaasa isaatitti makamee ammallee hiree akkana argate hin jiru isaan illeen hiree tana argatanii baga milkooytan jennaan baga rabbi isin milkees milkiin tun ta walitti isinii dhaabattu rabbi isinii haa godhu akkuma isin ol kaase akka isin mul'ise ammallee gaara isin haa godhu gaara isin haa godhu akuma sodaatamtan akuma mul'attan akuma wanni isin jettan isin jalaa dhagahamte walitti isin haa dhaabattu haga bakka bilisummaatitti bihaqqi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wasalaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin galanni rabbika innaafaa ta'u rabbiin akkanatti walitti nu qabe kun akkanumaan walitti nu hin qabne yeroo baay'ee kan of gaafanna nu aadaan keessaa dhufnes sabni keessaa dhufnes sama rabbiin sodaatu warri keenna dur rabbiin sodaatu amantaa ammanu adda adda qoonnee kiristaana islaama jennu kana sabni keenna warri keenna hin beekan dur rabbii tokkocha beekan rabbii sana kadhatanii godaannallee godaanan rabbi sunaatan leh jira kanaf akkanumaan fiigicha keenna kan raawwannu miti warabbitti kennanne namoota rabbiin nu afoonu kaaselle xiqqaaf guddaa rabbiin keenna nu afoonu beekaa godheenu kenna kanniinifille guyyaa guyyaa waaqa kanata yeroo akkana bira geennulle rabbitti dabarsinee kenna booyicha keennallee rabbitti agarsiifataatti rabbiin karaa keenna imala deemnu karaa deemnu warra beekee deemu akka rabbiin nu godhu rabbiin kadhannaa yaa rabbii keenna sitti kennanne
يا ربي كينا ديم سكينا ست كينا يا ربي كينا ورن وفوني من ست كينا كامل يدو ترجمان وبري سكينا جواري كامل كان غرب راجران بي عدد راجران يا ربي كينا سوا كينا فتعوتني سكرتني هل كان يقول يا هربا دباني ورن سبواني سكرتني ست كينا أتلا ديم سكينا كنا نلهيره كان أرجعنا وبري سكنا كنا أودي يوشا فور آبان إسان لي ست كينا واني نسوا كنات كفيدين وأنا نسوا كنا وني مرات تقول في اللي نهيم بين ما تجارو غراسا كيس وان كيس تشتو بيكا يا رب أكتم إير نوتو جراتو ودو دندا أكتم إير نوتو وفي جاري وفي إير نوتو قدتو ودو دندا جرينا سادي سي جرينا في كتلو فاتي سي جرينا سبا كنا جرينا ماتي كنا ماتي توب كيسا تنبي أمتا كنا أفو ديوه يا ربي إجو رمبا سر راكاسي أزكي أمالي isalle tahawalinne kaduba saajran honda sikkenne kharaasani atiru afobai mukeshi sabake na kharaade ugaani barbaadu biraanu gai kharaunda hindande tasittikenne maqa gudda kanke jaalata marach kadanne rudagai potu horat nure ho Mangudoni kenya galatoma Mujer Jebesa Shia Abdurrahman, Mama Guru Edu galatoma da Akana Shasha Vancouver Galatoma Iti ansini Khara Saganta iti antu ti demna Khara saganta iti antu ti demna Khara saganta iti antu ti demna Sagantani Tiantu, Sagantanyata Ada, Dubertoni Magala, Vancouver, Jesumota Kenya Kopesen, Jesumoni Kenya, Akaradandaman, Asuman, Isana Ferra, Galatoma, Dubertota, Magala, Vancouver, Najani, Dubertota, Magala, Vancouver, if Mayor Katakiti Shasha, Galatoma. Jesumoni Kenya. Okay. Khesumoni kenyo bo Johar Muhammad khara sagantanya tatti nuwani jada galatoma simanna hamile hamile no. Amine. Thank you.
Amasa suman segantan itu antu DMT. Segantan itu antu hara abdi jaratin sindabarsa abdi jarawajin yerogari. Aye, galatoma, hawasa, drandusi hawasa, Vancouver ifin ane isi jeratan hundaf, carakana fayedem teni, carakana ti hawas tu kun fayedeme, bakanat argamu kesanif, hedu galatoma isi nijala me, yerotaka, hamilia vifkan name. Amma sira debe galatoma isi nijachu feda, akumobe kamu, imala galatoma, hogantoni ke nyanga hidabahani, Biyota Europe fi America North America ke sedemu trani amma charran Vancouver British Columbia te Victoria charran nuge as nubere nujuddu targamani kanaf hogganto te kenyaf hamile isani kenda mi ogutak galatoma ititikata head of kenne qabsawa oromo ka oromo chufti gabbate Wan feda waya dan itimatan alota generation ini kan kaisati nama ka Johar Muhammad bakale garbar gachun Kenya heddu wan itibonu da kanaf ummata kana nukesa umrin rabbin umrin wa tursi sujacha sagantan Kenya kai tanu akobe kamu magala Vancouver imala galatoma kana kan kopese duratan hawasa oromo Vancouver kesa bakabu dan hasawa nitaisan jada kanaf Kalatiman gama Dr. Ahmed Tisin Davis na samboda kopin Kenya itu bufa. Kehaye wa ye galatoma sagalen kien dagamami. Aye ga Aka bakabu akore kinde situ imala galatoma kana bakabu e damsa gagababa sini dabar subar bada duran durse kesuma kenda kabaca mafi ogganan mikap soromo arhiren kun argame dujurat nubirati argamu ketif kara era bara kata murte magala kana tuje dut argamu ketif kabaca gudan nutin agama hire kara nulacu ketif baye galatoma sinje cumbar bada. Itan sudanga ummani Kenya yero gababa ke setti ko yamicho koren tu sinif gote kabajani yero gababa ke setta kanat duman bare dani cho adatin bare dani guya kana kanat bare chu ke sanifi guya gamma chu ke nya kana olit dufne akka wajin hiran akka wajin gambannu tasisu ke sanifi warri oromon Vancouver ke sirtan warri Victoria Wari nanno gara-gara tirra duftan baye galatoma sinin jechun barbada maka kore ke nakanani akkasumas wari siatilirra portlandirra karat era makina oftani gammachu ke nakanan wajin ko dachu dafi nu jeddu targantan hiron de hiro gadda hiro gammachu hiron dan wajin duftani asit targantani nu bare chitani baye sinin bonna
baay'ee galatooma warri Seattle fi warri Portland hedduu hedduu nu galatooma isiniin jedha. Warra ollaa kennatiif harki akkasuma. Kanatti dabalee warri miseensonni hoogganootni OMN kan naannawa garaa garaatti irraa dhuftanii hojjettuu jirtan obbo Isaawuloo miseensa boordii OMN obbo Abdulaziz Daatu koree jiru gaggeessitu obbo Abduun warri chaaptara OMN kan Seattle fi warri Portland warri karaa dheeraa deemtanii nu biratti asitti guyyaa kana nu wajjin guyyaa gammachuu kennaa kan hirachuuf as dhuftan hundi baay'ee baay'ee galatooma isiniin jedha. Kanatti aansee egaa yaadni gaggabaabaan ani dabarfachuu barbaadu maalidha? Guyyaan har'aa kun maaliif guyyaa guddaa ta'ee maaliif guyyaa gammachuu ta'ee waan jedhuun hundi kenna beeyna waggaa lamaan dabre kana waan keessa dabarre beeyna waggaa lamaan dabre kun waggaa qabsaa'ota qaqqaalii kan akka Haacaaluu Hundeessaa itti dhabne osoo gaddi keenya sun imimmaan keenya sun hin qoorin hoogganoonni keenya hidhatti darbamanii gadda guddaa gidiraa guddaa keessa dabarre ummanni keenya garuu gidiraa san hundarra aanee osoo hin jimbilfatin halkanii guyyaa warri biyya keessaa warri biyya alaa qindoominaan hoogganoota keenya hidhaa keessaa baasuuf qabsaa'aa keenya kan akirame Haacaaluu hayiqi isaa kan dhokanne qorra osoo hin jedhin ho'a osoo hin jedhin qabbana osoo hin jedhin halkanii guyyaa sagalee keenya dhageessisaa turre. Akka yaadattan firii Johaar Mohaammed, firii Baqqala Garbaa, firii Abdii Raggaasaa jennee halkanii guyyaa iyyaa turre. Tattaaffin nuti goone sun akka Oromoon biyya keessa jiru ka biyya alaa jiru qindoominaan sochiin godhame sun milkaa'ee har'a obboleessi keenya warra achi keessatti gidiraa keessa ture keessaa Johaar nu jedhutti argamuun milkii qabsoo waggaa lamaaf osoo addaan hin cinne karaa hiriiraatiin karaa sooshaal miidiyaatiin karaa xalayaa barreessuutiin mootummoota addunyaa irra jiraniif uummata addunyaa irratti iyyanneen dhiibbaa karaa keessaa karaa alaatiin godhameen har'a hoogganni keenya kun jedhutti argamuu danda'e. Kun ammoo milkii qabsoo waggaa lama isin qabbana cabbii osoo hin jedhin halkanii guyyaa qabsoo isin gootaniin kan ta'e waan ta'eef baay'ee baay'ee baga gammanne baga gammaddan isiniin jechuun barbaada. Gaa magaalaan teennatuun lakkoofsi keenya xiqqaadha. Maqaan keenya guddaadha. Qabsoo biyya alaa keessatti godhame keessaa warra akka adda durummaadhaan karaa barbaachise hundaa waan danda'amu hunda godhaa turre waan ta'eef akka lakkoofsi keenya xiqqaa ta'e maqaan keenyaas akka nama lakkoofsan xiqqaa ta'etti tattaaffii nuti godhaa turre immoo tattaaffii naannawa garaa garaa kan Oromoon hedduun jiranii olitti calaqqisee kan mul'atu waan ta'eef seenaa qabsoo uummata Oromoo ka biyya alaa jiraatu keessatti bakka guddaa qabdanii baay'ee baay'ee isiniin boonnaa baay'ee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedhaa. Dhaamsa kiyya kanumatti isinirraa gabaabsaa galatoomaa ulfaadhaa. Yaa hamilee dhankataanii hamilee. Okay, Dr. Ahmed hedduu galatoomaa jennaani sagantaan keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Kanaaf sagantaan keenya akka itti aanu keessummoonni biyya ollaa keenyarraa biyya fagoorraa dhufanii jiraanu keessa dhandhama nyaataa silaa ka'anii dhandhamuu qaban ture. Pirogiraama asirraa xiqqashoo nuuf kolchaa jechaa amma Abdul Aziz keessummoota achii dhufan keessaa haasaa gabaabaa akka nu godhan obbo Abdul Aziz gama isteejaa feerraa hamilee naasii maddaame hamilee. Baga walitti deebine bara rakkoo bara dhiphinnaa bara waan qabannu dhabne isin bira dhufee ture
Adamo bakka jawaar jirutti haa ta'uuni. Kanaaf al'dha galata silaa nuti isaa galcha malee inni galataaf hin dhufu ture. Haa ta'u akkuma isiniin galatoomaa jedhe obboleessa keenya Jawaarinis galatoomii rabbi ammallee beekumsa hayyummaa gamnummaa gootummaa rabbi si dhaalchise sani. Sirraa hin fudhatini atis saba kan keetiif dhugaadha namni sabaaf jedhe miidhamu laakkoofsa xiqqaa. Haa ta'u ammoo akkuma beekamu namni umrii kanatti sabaaf uf kenne xiqqaadha. Kanaafi ammallee akkuma atuu jettee Jawaar yeroo baay'ee ofii fiduun taane saba keenyaaf haa jiraannu jedha saba isaatiif jiraataa ture. Isinis hedduun keessan saba keessaniif jiraataa turtan. Ammas saba keessaniif waan dandeettan godhaa. Waliigaltee namni yoo waliin galin maatiinuu mana bulchuu hin danda'u. Abbaaf haati manaa yoo waliin galle mana sana akka gaaritti hoogganuu hin dandeettu jechuudha. Nutis akka ummataatis hayyoonnis akka hayyootaatitti yoo walii galanii waan itti waliin galle ammoo waliin mari'atanii kara tokko hin deemne ummatas ceesisuu hin danda'anii haa ta'uuti ammoo isin ummanni isa kamtu gaarii isa kamtu nu ceesisa maraan dhiibinaa maraa haga dandeettaniin haati ilma gaarii intala gaarii illee akkuma deettu. Kabiraallee deetti haa ta'uuti ammoo sanuu amala isaanii walitti qabattee deemtee kunuunsitii jechuudha. Kanaafi wanni isin dhaamannu kanuma hedduu ittiin qophoofne illee nagooma isin gaafachuu fi keessattuu isin galatoonfachuuf
bakka jawaarin jirretti maqaa jawaariitiin waan isin gootan nu warfi rabbitu beeka jechuudha. Keessattu hedduu natti dhagaama. Jawaar yoo jennu yoo isin hiriira galtan jawaari miti oromoo yoo maqaa oromoo dhoofnu yoo isin hiriira galtan hedduu just nuhoo maal godhuu qabaanna kan jedhuufi galatooma ulfaadhaa OMN ammallee akkasumatti bira dhaabbadhaa hin dagatinaa jawaar isaaf oromoo isinii kenne jedhee ture. Amma ammoo innu bakka sanii deebi'ee jira. Haa ta'uuti ammoo amma tirgaa biraa taphataa jira. Saddeeqni inni taphataa jiru kan biraati. OMN illee dagatinaa isiniin jedha. Hedduu ulfaadhaa, hedduu isin jaalannaa. Garuma leencaa isin dabarsaa gara kiyyaan nagaatti galatooma. Hamilee nuyi sibiri dame obbo Abdulaziz Hamilee. Obbo Abdulaziz yeroo hedduu kana duras ni beeytanii waa'ee OMN irratti dhufanii hawaasa keenyaaf motivational speaker turanii kanaaf Hamilee itti qaataa yeroo takka irra deebi'aa Hamilee nu kennaaf. Hedduu galatoomaa kanaaf akkuma isaan jedha waa'ee Jawaar har'an tana namni kun cufti silaa itti kenname maayikii carraa harkate. Silaa haasaa ni bula waan Jawaar Oromoof ta'e innillee waa hedduu irraa haasa'ee jira waan ta'eef waan kana namoota sammuu keessaa qaba. Akkasuma amma sagantaalee waa'ee har'an tana qopheessanee keessaa qarree fi qeerroon magaalaa Vaankoover yeroo isaan mana hidhaa jiranitti sagalee tahaafi turre. Yeroo wiintara keessanii yaadattanii qabbana keessa dhaabbannee sagalee tahaafi turre warra hidhamtoota siyaasaa Oromoo cufaaf jechuudha. Kanaaf qarree san keessaa. Akka jenereeshinii kanaaf motivational speaker akka ta'aniif asii qarree iftu gama waltajjii affeerree waan isiin ijoollee biyya kanatti dhalatanii guddataniif dhaamsi isiin qabdu wajjumaan dhageeffannaa kanaaf mee Hamilee naa simadhaame. Hello everyone. Maqaan kee iftuu Taaji Muhammad Najjaani. Thank you for coming today. First and foremost, I would like to welcome Jawaar Mohammed to Vancouver. Thank you for all that you have done for us. Thank you for all that you have done for the Oromo people, for speaking out against the oppression for the Oromo people, for speaking out against the oppression and for speaking out, of our people and visualizing a better lifestyle for us. You have put your own life at risk for our people, and alhamdulillah, we are happy to have you back with us safe and sound. Most importantly, I thank you for being a voice for my generation, a voice that helped and pushed many of us to dig deeper and find our own inner Oromoma. Oromoma, a word that we all may view differently, but to me, Oromoma is what connects all of us together. It is our Oromoma that brings us together during our hard and happy times. It allows us to understand each other's suffering in this foreign land. The most important aspect of my Oromo identity comes from my father. I am a proud Oromo for him and my family. Just like him, many of our families couldn't identify, practice, or be proud of their own Oromoma. So for them, I am a proud Oromo. I also want to say to the older generation, I know it was not easy leaving your family to start a new life in a foreign land. I say to you, I am proud of you, and you guys are an inspiration to us to do better with the opportunity that you have granted us. We need to remember culture is intertwined with language. Did you know research shows it takes 3 generations to erase a cultural identity and replace it with a new one? I think it's ironic to raise your kids with English and once they grow up, turn around and tell them it's not okay to speak Oromo. So I encourage the older generation to teach your kids your language, to teach them their culture so that it may pass on and live on in a foreign land.
And to the younger generation, I tell them to talk to their parents, to connect with their parents, so they may actually understand and connect with them. And just as it's important to learn your culture, it's also important to focus on your studies and your education, because at the end of the day, it would only benefit you and you only. It may get annoying when your parents are always telling you and talking to you about education, but at the end, it will benefit you in the future. And inshallah, since we are the voice for the voiceless, I tell you continue the education, and I would like to say, Jawar Muhammad, welcome to Vancouver. Hamile kanaf dalo toromo ifdra biya kana ke sejratu jolle asi barati wan tatif amalle hamile isan barbacha hamile kanaf heddu gale choma kanaf nibe ina sin chuftunu hasa Jawar Muhammad egeuf heddu ya ne jrawan tatif amalle sagantan kenya akume tufet jira saganta tikasho nuafe sambode gama Jawar sindebs ne chu gama bullo kanaf akuma saganta kenyaci namma walalo kamna walalon obo faki kabajana simada gulu takire deni kaju chamala enta jirtu duran dusheti argite adati ko isi dabar fatu feda Jawar Muhammad argite ni qamani dame nu samuri dam nu ti samuri dam ni wogga lamantana ufollalle halkan guyan halkan nutae halkan ammo halkan ifu halkan nutaeti dukkana ke salaaturre isahi dame irra nu ala jirutu wallahi hidame matanke nan nu hidame samunte nan nu hidamte gabbane deedi wallal karayo devnu karabada deedi na rabbinin be mali jawari mali fi sejalan man nu goda ganna hagana ganna jahatami sadde takala kubsha abashara qalso tananu leke satul achumai qafulan nu debit haga inni bakkatana sene jede qabson tun ittifufanit ufafo demte jigiga manuttimu ise Jawar Muhammad wanni sajala nuf kanat fakke na fasinduro marro heddu saskatun irake ittidu misho abbo santibi goli qamne jirra taqawwe nubitu qawwe nubiti rashia nu daqi jeden yabban kana anabbo ani nagaya male ani qabso qawwe hintedu nagaw makanan yo rabbi nagar gar ani makale galcha na umalala na caqasa jine Jawar Muhammad kana bisabon nagaran kenenu dadabe kana bisabon wonni sabon nuf kana bisabon akas makale galche entu oromo ani ganna anganna deera anganna gana kesajil yo allah alam isa bashi yo isa tay male embekwan kanafu qabso tananamnu ma dasingaye haddawa godina makan namni kulottami galata oromo iradab wonni galata Jawar oromo iradab mana marasene bakka marasene galanni isa Jawar attanti argite galata ilmo oromo iradab maraken iraqab ilma intalaten iraqab Jawar Muhammad adawdo wonni kalelle du eje huma isa yungu afanu man yine chatti kanafu ittideebieti himfitadda ittinandeebisen yu kam madraki hagumenni dufe kana waaye alaba ratin kassasan waaye argite deebiti worana mal goti jedani deebi ani ammalle argite waami chisila isa wagaagami osa sankeesa ture akka tinir manne goran kanafu maltu fidi maltu kone gay galata ole male nam chikun wiyat kagado enur oromo miti oromi amiti
amarafu galata uli jawar muhammad ethiopia sanifu galata u akka akka jiratu sigude difama walalo de atuni le asuma ke sajirti hin dagetten walalonti yalle dam seddu qabdi narrahim murina dabarsa sabatti martinu dagaye ha gammadu itti mee dubbadu dhugaa hin caddhisin lakkii ijaan argu jirta hin dunuuffatini sittaa dhagayamu dhiinni jugu kuni maaliif hin dubbanne ka caddhiftu ati mee dubbadu dhugaa caddhisuun keemmalle oromiyaaf jecha oromummaaf jecha qeerroomee qadhabne dhiinni dhangala'ee bineensi hin sooranne daa'imaaf ijaartiin jaarsi ittiin dhumanne haga hadhaatittuu duuti nurraa nafne mee dubbadu dhugaa caddhisuun keen tolle dhugaa balleessanii dharamoosisanii jira awwaalanii du'a ol kaasanii maaliif du'aaf jecha jira ajjeessanii du'aa duuti badde nurratti faarsanii hacaalu hundeessaa kanaaf ajjeessanii garaan nu gubatee ijji imimmaani janna keenna hidhaa kaaniin ajjeessanii kaarraa satti ajjeessa abineessa sooranii gadoo gadoo irraan nutti dabalanii tagaafa duraatuun fayyine isaaniif. Ima baati gadoon hin haftu akkanaan kutaan 11 maruu garaa qaba hin baafanna gumaan hin haftu akkanaan taa caaluu adda irraanfatu garaan seera hamaa durii nu deebisu jiru mililikiif haylee nu faarsutti jiru baandiraa lummuxii nu deebisu jiru qeerroo arrabsanii faannoo jaju jiru. Dhiinni dhangala'ee yaa'e akka bishaanii. Raafamte Itoophiyaan diigamte abashaanii teenna jecha malee teennaa hin beekanii falmuu deebisanii akka gaaf duraanii jarri dimokiraasii ittiin amananii Finfinneef Adaamaa maa teenna jedhanii duukaa mibbushooftuu falmutti jiranii afaan jaraa irraa hin baatu dhugaanii waliin jiruu miti ollama ta'uyyuu hin feenu isaaniin nurraa haa galanii gara biyya isaanii. Ajaa'iba gudii ummata abashaa warra baratullee waa hin beekne homaa ganda dhibbas taa'u dhakaan waan baratu daakkaa jijjiiramni jiru isaan bira homaa. Oromoo maal taate maaltu nutti jira hedduu dogoggorrus hin qaanofnu silaa hayyuu keenna hin beeknu hin tuffanna silaa sheekaaf qeessii keennas hin kabanyu maraa tuni eebbaa miti abaarsannu jira. Tokkummaa hin qabnu wal hin beeknu silaa guddinnaan dhaadanna bu'aan finne homaa bilisummaa dinnee jaalanna gabrummaa. Tigreema irraa iyyuu waa baranna silaa jara qe'ee tokkoon sochoofte Itoophiyaa mee laali tokkummaa akka qabdu bu'a. Dhiiga Oromootii naga yoom taphannaa yoo carraa argannus wal harkatti qabnaa ufumaa deebinee waliin gara gallaa maaliif waan baranne hamtuu tarte irra. Sabni waliigalee yoon qabne tokkummaa keessaan ijaaramee yoon godhatiin gabtaa waldiiqutti dhufaa hin faca'a addaa ulfinnaaf kabajaan hin mulqamti irraa yoo bitame malee bittaan isa dhiba saba waliin galle duubboon isaa hama. Maal taate saba koo maaltu sitti jira badduu maal daladde cubbuun baane sirraa tokkummaa hin qabdu faca'a yoo maraa lafaaf albuuda kee sisaama yoo maraa saba waliin galle guyyaanis dukkanaaf. Sa'a abbaan gaafa cabse ormi ija jaamsa hayyuu kenna hidhaa kaan nurraa ajjeessa maaf diina himanna kennuman nuraasa meeqa kamtu dhume laakka'ee hobbaasa dukkanti nu buute nurraa bari jirti hayyoonni hidhamte baatee ala jirti ka hafe saaba'u hin kadhanna rabbiin ka gadde gammadee tuuwwan gaddu jirti dhugaan ima baatii dharti kufu jirti jarri araat kiiloo seenuuf qophi jirti. Hayyicha beekamaa daangaa namaa hin qabne cadheessa guddataa iyyee hin lallabne ka akka baqqalaa inuman argamne kutataa murataa saban gurguranne. Ejjannoon isaa takkan geeddaramne wooyaaneenii siitee abiyyi ittiin tarree qooqa oolee bulee sabaaf hin falmanne ka akka baqqalaa inuman argamne. Bullootti irra jiran meeshee qaddu bulloo kiyya wanti kostarrettuuf hin jirtu si'aanni gannaa ganaan wannoo inni seeqadhu wanti coraan guurtuuf hin jirtu ammallee naannoo keenna dhufte
bullooki yahiitee ballaan ijan qabne jawaar warqiif hin quumeer kuriin arganne yoo galataa malee gadoo hin dalanne barbaadeetiin dhabe kamadaaluun garreen kafaarfame rabbii hin faarsa jawaarii isa sabaaf jecha kenne lubbuu qaalii dheengadha ati dhabnaan argine waa maraa madaallii hin qabdu caalaa nama maraati ka madaalliin qabne filatamaa namaa hayyicha beekamaa qara bitaa mirgaa ta jirtullee himee ta dhuftus dubbataa siin madaala jedhee soqee dhabe namaa jaalattus jibbitus namni biyyattii san du'aa kaasu sima seenaan kan kee gudda himee iman fidhe qalamni nuun gayu osoo katabelle amatuma lamaa wooyyaaneen buqqifne firaasha afattee oofisatti hin galle halkanii fi guyyaa gursaa ittiin bulle oromiyaa miti itoophiyaa fi nimne hadda argu jiran gaafsani nubanne dhiifama isinit dheeresse ammoo dhaamsa qabdiifi situ sabaaf jecha qooqa oolee bulee situtti miidhamee rakkoon sirra ga'ee afurtamaa miti eentu afur bulee galmeeffatte seenaa ka tokkoon dalanne qabsoo ijji jaamnaan goote maraa galanni keen badu si faarsa yoo maraa olola haasa'uun homaan qabu bu'aa dheengadda argine ati dhabnaan maraa jaratu gabbayee irkoo sabaa ta'e kun qeerroo ijaaree falmatutti ka'e kun bosona galee waraana ijaare gaaf kana oromoon du'a irraa ba'e gammadi saba koo rabbu massii ta'e haa jiraatu marroo nadhaabbaruttiillee isa onnu kaase silaa kuufne hamne hin beettan gaaf durii akka keessa turre mooyyalee boordaraa to'atuun dadhabne hadha kutaa hedduu woboon hin qabanne maqaa du'aa kaasee beessisa addunyaa fi loleetiin lolchiisee mudhise sabaa fi haa jiraatu marroon haa turu numaddi nama waa dalaguu hin feetu jarattiin qolaa itti dhoofte deebifti duubatti tamarru adduma akka hubadhetti dhaabaaf saba edduu hin seeninaa lakka summii facaaftanii hin qoodinaa addaan walitti buuftanii hin diiginaa addaan kaan ufit qabdanii kaan achi qabdaniin balleessinaa maqaa hin haasooftan malee homaan fiddan bu'a akkamitti dhamtee ammas baate ati abiyyiin gaafadha jawaar hinii miti isatu hidhee malee inni isa hiniine achuma jirtanii hin jijjiiramne homaa ummanni beekkate dhiisaa biraa gala tabara chaarteraa hin dagattan sila sabni hin daganne hin beeka waa maraa kaadhuufi fixxanii kan ficcisiiftanii dirqama jettanii baasaa ergitanii qabsoo sakaaltanii duuba hambiftanii filamuu diddanii ufitti filtanii booddee salphinnumaan biyyarraa baatani madaa qoqqottanii sabatti hin kaasinaa irraa qunciftanii uf hin salphisinaa kaafaa oof abaa'o walitti hin buusinaa diiggaa barattan kaan nutti hin deebisinaa oromoon ifate bilisummaa fedha biyyee nun naxxanii lafan nurartanii baafannee baafadha yoomiin nuun jettanii nurraa hin baqanne roophilaa kortanii irra walii tarraan maannu seetan gowwaa hin beenna waa maraa hin daganne takka bilisummaaf jecha liqimsine hadhaa kalees bu'aan finne hadhas waan fiddanii gaafa inni hidhame maa dubbii dhabdanii hadha adaa jiruu isaa fedhii hin qabdanii amma hidhaa baanaan mana hidhaasanitti haa du'uu feetanii jawaar isiniin hin amana sabni bu'aaf jecha oromoon gurguratu inni fiildii keessaniin kabarate inni meettuma dhiisaa maraa beeka inni meettuma dhiisaa haa dalagu inni doktoraa piroofeesarri warra ala jirtanii amma inni baanaan maalirraa waccaniiraa chaaroon irra godde maataatanii saba waliin buusuu kana hin dhiiftani jarri diiggaa malee ijaarsan baranne tanumaan durattu akkana dadhabne eega badii malee toltu waan dalanne hamtuumee qajjirata garaa kaayanne burussoof guutamaa nadhii ittiin dhabne mohammadamaanii baqqalaan dagalne garaan nu madaa'ee fayyuu hin dadhabne
Sochos Ethiopia ras akka bishani toltu dadabati diddu dagatati wobona fufara bitafi mirgatti abashote olinjiratu no diddi barbanu fottone jiranna addatti memal jete bullo yada kanarratti te poisi dite woni tumbe dam samale dam sabiyes ni hande ene orogo of dam saish ivan vitishi wangaritu fadda irre woli tara ho morki godatte hin dalegim mara hagara baddanu dipatu ni sam woli gallu male iman galle ala badi fenes kamnu wan fenes dalannu nu oromon tokko garu woli finnu dina gamachisu woli timufannu woli duludu isa ho mabu an finnu gafa bilu somne me ola kayannu kana male hitto birahin argan heddu sisi mate oromol alatti heddu tigammanne argine lalletin jalalti ummata heddu si guddifti hingani sabake hagad umatitti ammo gante jennan karasiyam bifti jiru jirenni ke sabake tin tulti falakki se ife mandi e garsisi nalle imaroba ka ambatti tifi dam sikiye kana wolu magalatti jabad oromo hillafin ufitti jawarbiye ke samarron dagalatti aga oromiyam bili sabatu gafinani qabu bullo kiya irra najira dulubun jirenna keewa ammas galuuf deemta gara Ethiopia wolaloti yalle asirratti dhaaba akka itti gammaddan abdii itti qaba me ola barannu kan beennes nabara faqinaan jedhani kabirmaji ilmi diinaan hin bitannu amma achirmi siidhi galatoomi jennaan galatoomi hamile Galatomi, Faki, thank you very much for that amazing walalo. Thank you, Faki. That was an amazing walalo by him. Next, I would like to call up Steve so he can say a few words. Let's all welcome him with a welcoming hand. Akam jirta. Makan ko Steve. Ani UBCT baratata. Galatoma. Very nervous. Ani gamachu taha. Gamachitaha afano romo wajin koata tiko oh yeah, that's okay. I'm too nervous to think anymore, but can I speak in English? Is it okay? yeah, thank you so much for inviting me. Gamachita Ta has been an incredible person for me in my life. I'm studying for my PhD, studying conservation in Bali Mountains National Park in Ethiopia. I'm so pleased and so honored to get to learn about Oromo language and culture and history. Gamachu is introduced me to Dr. Gamechu Magarsa's work and Dr. Muhammad Hassan and all these people who I've started to read and try to learn as much as I can about Oromo history, which is so often not the thing that Ferengis like me get when we come to Ethiopia. It's all the other stuff. But this is like a total paradigm shift in the way I've thought about Ethiopia and Bali Mountains, and I can't thank
Gamachu enough for all of the time he spent with me and for all of the effort he's put in. And it's an honor to get to meet Jawar and you, all of you. Thank you so much for having me. Hamle kenaf. Hamle. Bula. Haye heddu galatoma ya ni beina aka bullo hasa isa ni chuftunu wajuman hawa jira kanaf amalle bullon laki me anadura wani sinjeje tandage bodar haso ki yete debe yechu jira wantef ammas yero murasa bodar gama kallati danga bullo sinde bisna qarre lensa wanjetu kabdi silen alota generation bi yakanati me lensa amile nasima dame lensa Hello, welcome everybody. Makanchi Yelensa Ali. I would like to start by saying welcome to Jawar Mohammed. It is a pleasure and honor having you here. Jawar inspired the youth, the Keros and the Kares, to fight for humanity, for justice, and for freedom. He inspired generations to stand for themselves and continue the fight for their Oromuma. Despite our religious beliefs, we and tribes, you have encouraged us to support one another and help each other in the fight for our people. You have taught us a lot about Tokuma. You heard us when we were voiceless. I would like to thank my parents as well as the Vancouver Oromo community for always encouraging me to pursue higher education. And for always lending a helping hand. We should continue to support our children in their dreams and aspirations and help them see their potential. I would also like to thank the Oromo youth for always having a voice when we weren't heard. We didn't back down. We should continue to use our voices and refuse to be silenced. If we continue to stand together, we are powerful and we can make further change. Thank you, Galatoma. Arre lensa hamile nakna me hamile alota abdi boru akajewe ngedesan alon abdi boru bi yakana isa wante vjecha jolentun gudatte bor akajewe akanutat feena kana famle rede bi hamile nukenaf haye amsa gantanke nya kuma tufet tijra mal ni de debdeni hay aswa jibulu devna hamile fifkenna me yerotek har war galakisu nin jiru sin acira nu ajaju nu ti asisi ni ajaju muda saganta ke nyamale kuma fet jira saganta duma walalo ti ko si daga sina kale timan obo gamadet sin da barsa san boda hasa jawe tu fechu fatuma hamile da nasima da gutak fatuma inda gesamke walalonti yana dufujet ana dufu jawar gotowon kalesa dandi san rakufan qabso gal mangau kam akadini karanu maksini qabso gal mangau kam akadini karanu maksini jawar oromo fars jette kalela fanu kafte jawar oromo fars jette kalela fanu kafte qero fikare ayole manguddo ayole manguddo ijaf qabso gal mangau qabne dina karara asne qabso gal mangau qab 1 second tagare gotawon kalesa dandi san qufan qabso gal mangau qabne akadini karanu maksin qabso gal mangau qabne dini karanu maksin jawar oromo fars jette khale galanu khale karanu kafte
Jawar Oromo Faris Jette Kare Kapso Nukafte Oromo Faris Jette Kare Kapso Nukafte Kapso Galmangogon Akadin Nikaranu Maksini Kapso Galmangogon Akadin Nungomsini. Aye, sakata kenya masa kumajufet jira. Operasi tenya yerof emotion tanya wan jurtuf me hamile lakin dah me agutak. Hamile itikata mas hamile. Okay, itikasho bukan na afra tu angkas itu. Obrolan cinta yang hawa tak kesa malif kesa yang orang cina nuti kesa afda bujara jani kanaf gama hawa dah tidak bina obrolan cinta yang asal lufte mu cina. Okay, hai. Just give your mic. Obajuar Mohammed, welcome back to Vancouver. Hodu se aine bagasi agar. Rabbi khiyamat tok ko kharade yad khiyana gute. I don't want to get emotional, but I want to say thank you to Allah first. I'm my brother, wherever you go, wherever you are, I'm with you. May God bless you. Long life. I'm your really supportive of you. I'm getting a lot of emotional when I just remember your name or your face. But I want to say thank you to Allah to show me you. Yeah, I really appreciate. Have a good night. I will see you. Wherever you go, I will go with you. If you need help, Ahmed knows me. Thank you. Galatoma Sabakhiya, since afternoon. Thank you. Hedu galatomi nutile sinin bonna hedu galatomi kana famalle redebe amile nu kenaf okay sagantan kenya kan itanu akumal gitana sibulota bulokan aferu obo gamada gam stage tinayama gutak obo gamada hamile na simada Akam oltan. Abdi fi nureni wan sila la laftu fitaniti. Ana fi si walibusu dem mali fi oga bullo na sogo du gafi gavan na jetani no ana rakisu dem tani. Bullo ni is it even is in isu anis garu is it even isu so wan ni go numa mali jara kenya jo dadabbi qabaatan jo daqiqa shan ifa kana hafura ba facu barbaadan mali fi haso ni bullo da de ra da ga fi fi de bi jira namoni mana qolqollo wachrumi da qufe tani zo jira tan jo kas gone kam isini fakkata motifu atifufnu bullo da jo daqiqa la ma fi kana wani gone kam okay Okay, akastanan ittifufna dur akagaritin degamu aya tole duran durse bagana ga anduftani khaysafu khaysumoni khaynya warigafa akarantain oromon nanwa kana hedunjir oromon namoni khudandi damjiru oga haja qabu o isani so gaja qabu walid dufnu warri siyaatil baganu duftani heddun gammade namota yero deera finarkin sababi obbo jawarin wanin isnarke heddun gammade baganu duftani aada teenya tadursan haade fannu isininja gaafa isin haaja qabdanis gaafa nuti haaja qabnus akkanatta wal bira daabannu baganu duftani heddu galatooma
kanatan sudani waye jaware dudubachu naranjiru mali fi isinin ne calawan beitanif wa umata kala ma qofa jeetini bulloti dabarsa jawar gafto ko gafi fi debi onni dale sanif to ko heisatti odon sala bakkan jira du feladdu nanjani ban ko warin feladdaje ammo guyala mansa dentro quasture jala la banco verta durciala akka daran jalate wanini surani ma matazuta karar kun dabdanimi so jawarin akhina ma jo bakiti dentro san intane debi manaheti mi senza community de nya su godu nuti arke ke njabanada so nu otu jennani e gana gana je niga ha so sa e gacha jira walama wanin anis godu kabu isinis godu kabdan toko namni de demtan hoddi tata warra jolle huccu adi uffatte male akka jirtani tata abdirra e gali jolle hundis khaisa tata lam telefona warri kabdan telefona silent raha emergency fi simbar bachi su mala telefona mara khana khaisa joyye jolle nuccu adi uffatte tun isimbaft hun amreti jo sangotan anis asisin tajajilu daf qopida sannu goda oliga dadde munjuru jo haja qabatan jo gabbu fetan jo lewchu adi qabdu mo gamo gada abatu tana tarka kana garsi saati isan hula isin rabanani isin gabbasani so oliga dadde munjuru je chada ega kana rawali galle obale sahenya bullo akaya de tanitti march di damatta sitti omn ni daf fundraising qabacha turre yaro durati qamani le tawbatu telefona ummata vancouverin rufetin isillala je ahdin husene ahdisan ni gute wan juddu tarkamef obobullo bullo khenya waltajin teti wan ummata khana qabdu ummata dalaysi samboda gawan isan sigabatan ya atu nibeita wan ni debe ku galatom kam boltan naga jirtani bagara binaga wal wagar sise sala guya gamachu ta ture hata ta garu ga fawas ni ungaddar jirun dufe kichu kesan ilma kesan tikka ilma kenya tikka samir ali bi feddu namagaddi sisun torban itiraf dan keso an dufe heddu annama gaddisisu isalle rabbi warra jannata godu maati saati fi isille rabbi sinaje jebesu yachum barbada jajjabada etiansun Vancouver yerobaye ndufe I think bi faranji andro ndufe tanamo Holland tanna fakkate ndro tanin ndufe 2004 jewal fakkata kes ama kura sadde turechu arar injuru war daji tan reddu bo bulle arin tuna kanwa timbani I was 18 or 17 when I came here gafan du besan namu tokko biye tan ambe hundur north america ke san namu tokko asin du hede tayara nasi boye chira victoria de me pearson college de me almost orban sadi jolle biye kan jira wajin lenji kenu da findu feture arra sanra kane awas ni kenya kana ballate sanias de debian ture ballate ne lugu ga sanif kanati walortani warra kane skal garira edman tanira bakendu samu jirtan fakkatna ma baga ballatani baga jabatani ne idani kombles gire fuje bietane dunjala probably bi ya franji duru anarge wanta tefi sangohamti it's just beautiful we had dubare dura duran yom bi ala ta yani duris jolle te te segam bi ala face bi ala kabela ku yekum ki yekum bakana ngezirin kabu bi yedi bawol nage se beita bi hedu narge garu akka bi yatana ta qalbi tinana te kesa jiraachu fedenjiru
I don't know why. I just love the place. Yon biyati ya ala jiraade biyatran jiraachu barbaada ture amma garu difa managode am biyati ye galeti jira biyu masanin jiraada torban kan heddun deme biyeddu bare dura isirille wonin karaj golu sambatta mana teisanin kamaina gara kana baya biye rabbin badasi bi bare duke jirta difayya ke sani fille garida wahunda fugarida biye bare dura ke zwan jirta ni feddu socha torban kan guyya shanin haike gode ammalle asira chu badu gafan turata be gafan surata be asid debun ki anol yo kan smatan yesu anelle ruhu badu garo boleti yeta kasi galfatani jirtan jechu dagayetin jira baga asku bachiftani baga kunan sutani heddu galatu man sininja kumare fujetti ogganga mana kajelu gadda kan wane dagayef heddu rifade heddu gadde sagantanu akka hafu yaada dhiyeessetin ture haa ta'u garuu nagaa wal gaafachuun barbaachisaadha hawaasni siyaadee jira waan jaameef hin dhufe kuma beeytan imalli galatoomaa kun waa lama of keessaa qaba tokko isin galateeffachuudhaaf kalammata haala biyyaa haala keessa jiru wal hubachiisuuf haa ta'ummoo garuu obboleessi keenya guyyaa dhiyootti kan lubbuun dabarte hedduu nama gaddisiisuun xiqqaan keenya hedduu nama gaddisiisan rabbi nurraa haa dhaabu oromiyaa keessattis alattis xiqqaan keenya ka lafaa ol dhufu ka baruu nu dhaalu ka boru waan nuti eegalle kana bakkaan ga'u hedduun gadde viidiyoo mucaa sanii argee I was heart broken it's painful kanaaf arra kan awwaaltanii taaziyaarra jirtanii osoo kanarra jirtanii an siyaasa isinitti haasa'uu hin danda'u I cannot do it it's impossible for me dhiifama naa godha ani siyaasa isinitti haasa'uu hin danda'u presentation qopheesseillee magaalota biraatti gaaf biraan godha arraaf garuu isinis galtanii maatiis reefutti gorreet jajjabeessinee dhufne isinillee deebitanii maatii jajjabeessuu waan qabdaniif arraaf haala taaziyaarra bakka jirrutti aadaan teenyas keessattuummoo daa'ima brilliant bright future qabu hawaasa kanaaf qabu bakka reefuma biyyeen isaatu hin tasgabbaa'initti siyaasa haasa'u hin danda'us hin barbaadus kanuman isiniin jaa galatoomaa maatii isaas isinis ummata keenyas rabbi haa jajjabeessu rabbi guddaan immoo dhumaatii biyya keessaatii fi alatti ijoollee teenyarra gahaa jiru kana rabbi nurraa haa dhaabu hin jaa galatooma. Okay, waan obbo Jawaar haasawe dhageeysani waan silaa nuti yoggaa duraa waltajjii tana bannu dubbachuu turre nu bakka bu'ee dubbate hedduu galatoomi kasii nu hundaa'u mucaa akkasii waliin dhabne maatii wajjiin dhabne nu hundaa'u rabbi nu haa jajjabeessu. Akkuma obboleessi keenya jee gadda keessa osoo jirru waan siyaasaa dubbachuun hedduu ulfaataadha jee mee daqiiqaa takka naa kannaati samboota waan goonuun isinitti deebi'a. Ammoo hin sossooyina akkasumatti taa'a bakkuma takka taa'aadha daqiiqma takka qofa naa kanna. Yeah.
bismillah assalamu alaikum oromotenya nuti magalaid mantanirra dufne akatta sa tayeti agaletomu rabbin jwaro jolar garre atillem bagarabbin nubase asnufide atillem bagarabbis base inshallah matakhenya wara banko waro ji rabbi bagawal sigarsise duran durse wallahi community biyatana iddu galatoma akkanatti namajalachum kaysan wallahi wa angarida ati baga gamadde ammo wanni gafisi gafaddu silanu majira garu sin gafaddu bagarabbi sibase asfide nu kaysa sirachse rabbi umri baraka abdurabbi sahanno rabbin bikati fete rabbin bilisumman biyatenya rabbi wal nuagar siso abbasakhayna khasati akhiramis wallahi rabbin jannata rabbi akaniso wanni takka wanni gafisi gafaddu jiru sumarayin gababsa sila gafinu mankaba ya rabbin edamantani wallugar sise inshallah ichitti singa fadje ada amas edunyul fata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hayya assalamu alaikum war islama nagajirtani war hundunuyu bagal agarre carra kana nakennu kessani fi galatoma warragad itigalle rabbin sabri fi ajri sanit haftu rabbi sana sabr sizu obbole sakenna joharin bagal agarre bagarabbin nusi argisise hidati qasho kessabate gudditti sankessa le rabbi sihabasu sinjera itansega buki fadda jere beitani nu kana ndura wa buki fannu jira met konu kukinati ufirrabu kifannaje ci warako rakkon ummata oromo guddan mal inne wajadan hindubatina jadan oromo hindi gamti hindubatina sojennu ganna shantama genne jir chal isan ergarama dubbatan dubbilamat dubbilamat hate sagaltate kudantate dubbachu qabna rakkin oromo dure isakat uman kenalle ti korako qababaitani guddifacha qabna ilma miti qabna harkifacha matanfacha kanni kana kesatnu kesagale ken urakas ature rakkon guddan oromon qabdu aabota oromoti aabota oromo kana kesa rakko ammalle warri ofajir warru makana kana addam basani yoka ittin himnataate ittumo fufaade majechu kana fakkenna rahadabannu wan ilalajir wa mulaturra dubanna urga jarrikum baate gabayan o itejirte amma gabayan kallo jedi kello jedi media le adda o itejir kun qabbana u qabetti mamale kan gaddawachu linjiru fakkenna mal jedal kafa on kun jedal addemarre ti doctor marre mareda ganna shantama karana ga qabsaaje et ummata kenna haga amma fici si sajira really sareen tawfiin argitu reen ege gakkabadu jetti jiran ganna shantama khaba maqa khaba kafaawte dumu maqa abaawte oromon dumaatu kuwan ilalajiru ganna shantama oromon ke ittibqaatu re ke itticcabaatu re ke ccabsa maqa abaawtiin kana hindubbanno je dubbachu qabna kun kana yon dubbanne dukkuba yacci dukkun kun yeroon darra nutti ka ajira ka biyatti galche reen leen daqiqa la mal yette la malle ta ku la malle ta tu wan qabne do gadin din war ke nan dubati de bu mbe ku ofsa gora do buleso ana biyu dubachu qabna ka akanat won do gatu rebar wonu marra ko dum mata romo tirtu yu kana maqa abao kanan johar muhammad kanan dura warra ija du kanat bo basirun je de fudan jenne califne fudan ne tur warradu kanatti ijabo baase oson ta'in warradu kanatti ijabo baase elemo qiltu jarra bagada tadda sagru warra ijabo baase qabso ummata oromo sakale kunurra dabachu qaba kanaf jecha wonni godamu qabu malinni karan sorry ya daddafetindubadda senille gaafi sen raqabatu injirti war micire isam biyetti galcharin jirtu micire asitta malle gutte jirti bay atte biyetti kana kesat hafte jirti war raaciti ngadibate ro hunda yu buko bukeesitu
asi osa jetti jeja o jetti waka o jetti wanni sinu mata kana jara kana tu oromo farest je qabso ganname qabsa kalamte ummata oromo ditti onne hore ummani oromo haga ammatitti at least uf beke bakaba ege jere jettu kanafu yu jada kunura rabachu qabdi afacha isanille wanga fadu jira isanis wanga fadu jira isanille wanga fadu jira bi sanan barbadani bi kamada isanirelle ya fidadde jira ega isirin ragabafsa akuma jeda mesaritti ayye isirin ise jira mal jennan rakko numa oromo kana baytani wan dubbatanin barbadani wan dubbatama kan dubbatamne wan petani ayye nagat duran durse jawar muhammad ulfa du jawe duran durse no galatomi ulfadu nuti bilisumma sirrata garre waga heddu way taaboti te nagafannu sila oromo mantuni mahim bilisomne yo jennu jarso tokkottu kararra gore nun jedani way tasampile na qabate wallahi sirrata uf agarre sirrata oromo ma barre sit bonna onne te ne kesa jirta gafin dammo an sirra kabu tokofa rabbi sahara ramu ustaz kamal hebo namni sun sagale siftae haga dandaun sibira dabate sidamnanin bozona sene wanni inni duen sun akkanu du akmalenu du iti namasani qoranno isa sila kumana di gamada damnisan kunille hin dabame jenne calisnamo hindu e malindu e jette wannatinu ifsu dandetu nijira tokofa malle wae hayota oromo irati hayon oromo yeroba e warrinam ni marzi ummat oromo ke safachas worro thabarate danin worro ni kuni yo borum sagaba tan borum sisani khatata male kaisanu tasi fida nagar sidura lek apsani jiran ummanni suno gafa ango argat malta akam nu godu de man silam male akam mat nu qircani qircon gandan nu qodammo akam tanandura hagala tomu osonam ni duga aka welisa usman mo ensan no kam duga dubate kana wahe kelo media rabbahe muktar hagala tomu namni sun oso duga oromo akasin namni namatime hagara gabrumma jala hinten kana aye ulfadu jawe kiya sijalanna onne te ne ke sajirta ulfadu sinjet aye charaka na kenu ke sani feddu galatoma alle heddu nasau obolesekenya jawar bagana ganduft sinjena ani wantan dubadun qabu amma yero amma kanatti garu erga jarra maiki na kenname wan daqiqa tokkotti dubadun qaba akuma bekamu senad makesetelle namoni kenya oromon tikka guddan biyetti sankesetti ofin of bulchuf o kamo biyesa kesetti nagada buludaf takka carran kenname fi himbekam yero yero dan namni kenya insakal lamay najjefa may nawalama haralle nafne oromo da duatin kun jarri shirayad yero hunduma maqana gatin oromo yero hunduma dabamsis wanta if wanta homorki hayo takinya oka warra siyasa kenya wanta sanu jechu qabani tujira isa kesa wanta ummata kesetti hindubata amne tujira isa kana warakan ergu yalen ture garuna tasdebi e so daqiqa lama yo qabate isa kana holalte in fact wanta siyasa biya kenya siyasa oromo daf baye barbaachisa da
jedhe itti ni yaada akka nama tokkotti maybe beeku ni malta please yaada kana mee naa hubadhu okaa akka barbaadde godhe galatoom ken wanni jechuu barbaadde maalidha waanuma gabaabaa gaakkumaa nu hundi keenya beeynu waa lama tokko wanni amma magaalaa keenya keessatti ta'e kun waan eegame miti haalli kun yeroo nu mudatu keessa'uu guyyaan awwaalaa kun guyyaa walga'ii keenyatti walirra bu'uun isaa hedduu dhiibbaa boleessa keenya Johar irratti illee hedduu uumee jira waa'ee seenaa mucaa kanaa waan haala wanni gaddi sun itti ta'e yeroo dhagahetu sammuun isaas hedduu waan itti dhagaamee fi haalli yaada waa'ee siyaasatti haasa'uu waan duraan itti qophaa'ee dhufe irratti xiyyeeffachuu fi waa'ee san haasa'uun guyyaa gaddaa guyyaa mucaa hundi keenna Oromoo qofaa miti Oromoo alattis nama Oromoon fuulduraaf abdattu tokkodha kan dhabne suni akka tokko jeequmsa gurguddaa sammuu isaatti uumee nama inni abdii Oromoon irra kaa'achuu dandeessu tokko akka ta'edha. Kan lammataa wanti hubachuu qabnu tuuriin inni godhaa jiru kun waa'ee siyaasaa sa'u qofa osoo hin ta'in waa'ee galatoomaati. Qaaman wal arginee qabsoo waggaa lamaa fi wanti Oromoo godhaa ture sun milkiin sun walitti dhufnee akkanatti waliin dabarsinee yaada wal daddabarfannee akkanatti waliin gammachuu kana qooddachuunis qaama tuurii kanaatiif bobbaa kanaa waan ta'eef hiree isa wajjin akkanatti wal argine yaada wal daddabarfachuu argachuunis waan guddaadha. Kana bifa kanaan nuuf laaltanii waa'ee siyaasatti akka duraan qophaa'amee dhufetti haasawamuu dhabuun haala humna keenya alaatti akka ta'e hundi keessatti waan hubattaniif akka yaadatitti garuu wanni Johar dhaamsa dabarsuu barbaadan wanni yaada kennachuu barbaadan yaada keessan dhaga'uu fi hedduu gammachuu irraa qaba. Obboleessa keenya yaada keessan sitiin ibsachuu dandeettanii inni yaada keessa fudhatee tuurii galaa itti dabrutti jira bakka garaa garaatitti waan akka yaada keessan hin kaaftan haasawaa isaa keessatti fuulduras calaqqisaa deemaa wal ga'iin albartatti taa'uuf deemaa achi keessattis wanni garaa garaa wanni mataa keessan keessa jiru deebii argachuu waan danda'uuf akkasitti hubannee yaada qabdan yookaan jiraatu kan ta'e tuufaati yaada keessan kennadha. Waan yaaddanii dhuftan wanni Johariif dhaamsa dabarsitan yoo kan jiraatu kan ta'u ta'e qabattanii hin galinaa yaada keessan dabarfachuu dandeessu jechuu kiyyaa kanumaan akkanatti akka wal hubannu dhaamsa dabarfachuu barbaadetti baay'ee galatoomaa. Tole namni yaada dabarfachuu barbaadu mee hay reefu nama shaniin jee ammallee harka babaaftanii okay maaliif sa'aani qabna amma reefu daqiiqaa lama lamaan isinii kanne amma takkattiin gaddeebisa Jawaar hedduu gadda guddaatti dhagame seenaa mucaasanii oggawanni dhagahu. So naaf gala asii hiis achiis naaf gala wanniin keessanii so amma Jawaariin dirqaa nama sadii fi afur ammallee daqiiqaa takka takka akka yaada dabarfataniis ni kanna kaduraa Jamaal bakka alchaarka baafte lakki.
Okay. Bareda fudade. Fudade. Dagi kalamati nolisa garu ogadu button pointi du badda wanin demina. Wan barbadan khana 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 khana. Gawabat khana du badda da. So jamali dura namni tianu nam harka acobale sakhyar kababti amalle nam shana kana tarrena galada. Dagi kala ogan akana daba sininje naf dabda nije chada jamal khotu tarrega aseni situ dursa. Elias, okay. In Dagamani, Dagama, Dagamani, Duran Durse, Hayu Oromo, Bekaken, Karosama, Jawar Muhammad, Magarabin, Magala Kanati, Nagasi Davis, Duga Ayote Dutuas Indura Dubatature, Bekan Saba, Sabu Amila. Darara isar raga usabofi nimi na kumbi kamada ani wa acam magote mara magala kanat wanti acam magote kundi ora sihama tulle ora arik abulle akawa saati rakko kamnu beka wa samara formata kulkulu formata Duga hayun tok and I was expecting this. Duga messenger ye atama ye narka dabate malte injete. Raka dwe ta. Duga ga ta kesi jira. Karo karo akasi jawab abne amba esimbone garu akka nama tokote amba esimbone deve ke sum morning gafi gafatani yada kenatanille marti sani namota harawa magala kanati dufani qobatani hala ke nakensi jurulle ka fiwa jurulle garin tasya tanalle dagenne wanti ati gote wan hayu sabayadu sangote amba esimbone galato minja inti anse di ko konser ni kabu sita macho barbada kuma dam sati ti oliga ti marta awasa ke dalle argarta iya da dabara oromo fresin gabate gara garumma siyasa oromo tan ke sabue namni haga tasia walit dan haga tasia wal birandum naga olinga fanega atwa yero kunille an yero sanitiko wa wal fakkato yitina mudata namni wal shakku wal tufacho wal naga udabu gara garumma badda jira concerning ki yagudan dispora la jiru kana akata biya kana sistemi biya kese jiru ijolete na musille kesa itisene so chowdande akawa sati akka community tit akamini akatolin jira chodande bakagete rat buruni ke bareda namay dusi jalata kase jibulle si jalata narrafu namay si jibulle gabaye sa rabsulle gara ke santi fe ke kaba si jalata khadafi wa kanawdu liberty gote dam sa bubudda gote kabiya ke sa irra ala kanattu qani ke sa jir san pinna ke sa jirra fajai sa ke sa jir duga ba namni ulama adda desa sirra gaba sa difa manago ani sinari lediko namaura hara wala moke ni tanafur ken kanafi wa kana bakagete adrasi tatau namoni he du wa tol chira jani wa bande sani rowo wal tufat wal dit adda wal ergite nam sikke ka di fokasi ti got ijolle ijolle ma bate si simboli wala tetum biya kana gudatti biya tu du dacha men ungaltu fokasi wa kana le buura gudda gudatte odutti nujabate jada angaba wati baganaga tuste bankover je chamaatu abrati miti wati atamma go yati atamma chi gubbat
I was expecting this akka kana gootu ni goote onneetti haasof nulleen qabnu mucaa graduation very brilliant university keessatti mucaa akkami yaadannu ukkaamsee jiru atamma mataa itti haasa'u qaboo jettu deebii kenna mara nu deebiftee galatoomsiin jedhu. Hayye galatooma obbo Jawaar Mohammed yeroo jalqabaatii fi qaamaan si arguu koo hedduu gammada. Ani waan an jechuu barbaade waa'ee mucaa kanaatiin wal qabsiisee mucaan kun qeerroo Vancouver keessa isa tokko nama hedduu beekumsa addaa qabu jechuun nama vijinii cimaa qabu jecha nama dhiibbaa guddoo godhuu danda'u komuniitii kanaaf. Jijjiirama guddaa godhuu danda'u. Ani umrii ta'e keessa nama hedduu na bira du'ee nama hedduu qaama harkaa awwaalee garuu hedduu natti dhagame mucaan kun. Awwaan jechuu wal barbaade ati nama hawaasa Oromootii fi hedduu dararamee waa hedduu godhaa ture. Kanuma wal qabsiisee. Hawaasi Oromoo akkuma guddaa ta'e jabina guddaas hin qaba dadhabina guddaas qabna waan siyaasaa man dubbachuun barbaanne yoo waan siyaasaa haasa'u barbaade mee qaamaan yookaan bilbilaan karaa adda addaatiin si dubbisaa garuu waan sitti dhaamuu barbaadu muuxannoo keetirraa kaate qeerroon dargaggeessi ka biyya keessaas ta'e. Ka biyya alaa keessattuu namni biyya alaa jiru jechuun dargaggeessi anis muuxannoo qabaa waggaa kanaadaa keessaa waggaa jiraachuu kiyya namoota biyya alaatiin baratan keessaa nama tokko asitti amma ijoollee dargaggeessa muuxannoo qaburraa sheer godhuu fi wal gargaaruu irratti hanga danda'utti hirmaadha. Wanna arga keessaa tokko biyya guddattana keessatti. Neetiwoorkii uumanii walitti dhufanii walitti ijaaramanii waliin waan gaarii godhuun rakkisaadha. Ati ammoo muuxannoo qabdaa uummata kana walitti qabdee waa hedduu waa hojjattee fi muuxannoo keessatti hundooftee bu'uurri ati keessu barreeffaman fireemiworkiin ati keessu kan nuti irraa fayyadamuu dandeenyu I hope waa barreessuu jira jettee jirta. Kanarrattis yaaddee osoo barreeffaman. Fireemiworkii lafa nu goote achirratti ijaaramnee hawaasa kana akka ijaarru namni biyya keessattu ijoolleen biyya alaa jirtu walitti dhufeenya rakkinni guddaan wal dhageetti ammoo galata garaagarummaa tokko malee dargaggooti qeerroon qarreen yeroo barbaachisaa ta'etti yoo. Nu yaamnu dhufanii waan nuti barbaadan hunda godhanii kanaafi kanarratti akka yaaddu siin jedha galatoomu. Oromoo jirtu ijjisii haa baddu bilxiginna. Assalaamu alaykum warahmatullahi Jawaar Mohammed. Baga dhuftee Vancouver ati jaalattu hedduu si jaalannanullee hedduu si kabanyaa dhiyaadhu ammas amata dhibba nuuf jiraadhu. Ani gaafiillee siin qabu wanni Oromoon si gaafattu duraanuu deebistee fixxee ati. Har'an tana wanni si gaafadhu hin jiru yaaduma waan na ilaalchisu akka ilma Oromoo tokkotti ilmaan Oromootti dhaammachuufi. Rakkoon har'a deemuu jirtu miidiyaa keessatti obboleewwan keenna rakkoo hamtuu. Karaa wobootiin karaa nagaatiin hawaasni keenna burjaaja'u jira burjaajii hin taane keessa jirra Oromoo isinit dhaammadha waan kana keessaa baanee karaan kafaa'os karaan abaa'os karaan woboos nu baasa jaalannuu jibbinuu karaa kana malee ka biraa hin jiru karaa kana irra yoo deemne alaa galla yookaan kafaa'oo dhiibnee Jawaar dhiibnee Baqqalaa dhiibnee bakka takka hin geenye karaa qawwee qofaan. Ani nama qawwee deeggaru keessaa nama tokko hanga Jawaar hidhamee hanga Haacaaluun du'e
garu ar'antana hamileen qabu qawwee deeggaruuf an akka nama tokkootti gocha oromoo walirra godhu jirtuun arga galgalaa ganam keessa bu'e yaa ilmaan oromoo walii haa gallu walii haa gallu walii haa gallu karaa lamaanuu karaa filattan akkuma hayyuun isinii dhaame yookaan karaa qawwee qabadha yookaan karaa nagaa qabadha kana lamaan malee ka biraan jiru anan ganuu isin jedhaa dhiyaadhu jawaar keenna hedduu si jaalannaa hedduu si kabajaa hawaasa baankoor baga ijaan isin arge har'a baga ijaan isin arge akka haa caaluun du'ee akka haa jawaar hidhame amiin jundiitiif jecha magaalaa kanatti hin deebine ani sababa isaatiin asitti hin deebine baga jawaariif dhufe baga ijaan isin arge jabaadhaa jabaadhaa karaan karaa qawweeti karaan karaa nagaati lamaanuu nuu ta'a. So, dhaamsa san dura sagantaa gabaabduu takka qabna sagantaa kannaa qabna bakkalchi harka baasu jira bakkalchinis joon lakkiin ta'u jeen boruu nan dhiisu jawaar na biraa deema bakkalchuma kanaa kan nuun naarra wayya beeyta bakka maarreewwan irra bakka bulanii wayya jedhani bakkalcha daqiiqaa ati immoo takka qofaan si hayyama. Takka qofaan si hayyamaati hoodha. Lakki ok lamatti haa oliisu akkas taana. Amala kiyya ni beeytan egaa lama jee lama lamaanuma tana keessa fixadhu. Ok lamaanuma keessa fixadhu galato. Tole chufaadha. Ayyee duraan dursee Jawaar Mohaammed guyyaa irraa uummata keenna uummata biisii duratti argamuu keetiif ulfaadhu baga hidhamtellee baga baatellee. Siin jedha maqaa kiyyaa fi maqaa uummata kiyyaati. Baga hidhamtellee wanni jedhuuf dhiiroo gadaa Haacaaluun du'e san osoo guyyaa saniin hidhamiin Jawaariin jira moo hin jiruun anaaf gaafi dhugaa isinitti himuudha. Hidhaan suni gama tokkoon furmaata wayii Oromoo fiddeeyyuu ka jedhuun qabaan. Hidhamuu isaa itti gaddinullee jiraatee har'a bahuu isaa waan jaalladhii fi jaaladdeessaa gadaa. Yaadanna jaallan akka Baqqalaa jaallan akka Yoosef jaallan akka Tulluu Heeroo jaallan akka Nagaasaa kala kaayaniin finne gootota keenya hedduu ka bakka bu'ee isaa dhabame hidhamuu malee hiikamuu isaa kan agarre ka du'e isaanillee argina kanaaf baga hidhamtellee baga baatellee baga rabbiin si jiraachisee uummata oromootti wal si garsiisiin jedha. Itti aansee wanni anarra ka'eef ulamaa'ii keenya tokkotuyyuu bilbilanii kasilaa qaamaan asitti dhufan. Nagaa kiyyallee itti naahimii yoo danda'e wal agarraa yoo dadhabe ammootu iyyuu akkasitti bilbilumaa wal agarra jedhanii Shee Alii Shuunee assalaamu aleykuum siin jedhanii edmantan jiran magaalaa kanatti as galanii achirraa godaananii baga rabbi si baasee baga nagayaan baatee uummata kee argite siin jedhanii amaanaa isaaniillee narraa fudhu kakaaniitti dhaamsa sii qabanii yoo rabbi jedhee wal argite dhaamsa kan kee irraa fudhattaan ammasan uummata durattiin immoo isaaniif si gidduu jirti jechuu barbaadeeti. Inni kun waa'ee uummata oromootii fi yookaan furmaata jedheetiin hin ilaalu oromoon jecharra gochatti yoo deebite gaarii jechuu barbaada kunis maali wani jennuu fi goon waliin simanne. Oromoon jaarmaya lamatti yoo sirroitte gaarii warri karaa nagayaa jiru karaa nagayaatiin keessattuu bilisummaaf walabummaa warri jedhu mooraa takkatti warri ammootuyyuu karaa nagayaatiin Itoophiyaa keessaanis ta'ee sabaaf sablammoota furmaata arganna jedhu jaarmanni Oromoo lamatti yoo deebi'e ka waliin tuffanne ka anas jira ka abalu jira osoo hin jenne tokkollee yoo jiraate Oromoo biratti qooda qaba dhugaan jiru jaarmani Oromoo lamaa fi sadii mi'a furuun abaa'u nu kaleessa tokko har'a bakka afur jira murnaan jira murnoota kanarraa
mora la matiyo deban kadaga walitin darbine kama dina ratina mudarb yo akasiti dem goromo yo muhimmo ya male himmo yatam yo sanintahin kadua jirulle ka ajesa jirulle oromo kijiba amara nufite mali nufite amari le bakaisa kab oromo oromo fitajir oromo tu duajir gama marayu kuni abachu kab oromo irayo dan detan bifasanitti warri qabso oromo hoggatan hundisi yo mora sanideemtan oromo milkeesitan yo khan ammo milki ragara dabamaati oromo deemajirti rabbi si hagargaru yaanitti deemajirtu yaada gaariida yaada diga miti yaada ijaraati jabaatu warri ammo tuyu qabso hogganaajiran gaafata maseenaatitti oromo isaan beeka isaan angaani jirani ango kanarra gadida badda jediini gaafata maseena akka jabaatani ujitti hiika mata walitti qaba mata gargaritti qabachuun kun oromo diga jira ulfaada isininje Fatima Amile Amile Okay Obleti te nyere funtana walalon dura adjite tarta kamile nu simar dada Fatima Fat Inda gesanti ifama yero asu kumdemo di koisi rako ina mudate ture samun ki yet koisi attention ni gamachon qabu feeling gari ranjuru sanif walalo ki ya danku tere fis seranin du bisne di famana ratatani jirra jirtu walalonti yana dufu jawar jet jawar oromo fars jette kale lafanu kafte qero fiqare media lallabde ijab gurranu got at oromo daf babura qabsot at oromo daf babura qabsot goto wan kale sa dandi san rakku fan qabso gal mangau kam akadini karanu maksini qabso gal mongau kam akadini karanu maksini jawar sagale nu taate media lallabde oromo fars jette kale sagale nu taate akadunyan bartu adunyan nuget oromo fars jette kale nu lallabde media qero fiqarren sabab sablami sikesan olkaase sagale dubbate sagale dubbate qabso ati goten maayole manguddon dandi atirraketen rakko ofi furate wayane biyabase hiddafi jawar hiddafunde dina hundate sorase golaf gollo lite dina oromia base dina oromia base jawari jafgurra ummata sagale goto ta sike sandubata sagale goto ta sike sandubata sagale qero fi qarretu sike sandubata Jawar guya at media lallabde al jazira irati oromo faris jette guyara ko oromo adunya nubatte adunya nudagete nufana hirte gocha gabro fata ijafi gurani sagete ijanira kanalati kesa worri garedan kutadan gargarfotu jawarin fana gonkumani hirtu afura goto ta sike sandubata afuran jallan kale tu sike sandubata bakuma jirtani to kuma jabesa jawar muhammad please na jabesa jawar muhammad please jabesa kapsowan gotowan heddu jira kan sabab sablamota garu kan jawar dina gararasa garu kan jawar dina gararasa difa amelena kanafi eddo galatomi adde fatomo amma saganta ke nyagama tumurarra genye jira hattianu me warre ala jirtanis nu debia malefi makakhe sani wan takagodu wan barbanuf warre ala jirtanis nu debia dati tattada samboda jawari dam samayida ega kanafi neboda dam samayida wanu damatu qaba
warri jirtan nu gattataadha koreni waltajji yarran tanatana qopheessite tuni heesummoota keenya yookaan qabsaa'ota keenya gaafa isaan nudhufan maal gooneef wayyaa jennee wal mari'annee mee waan guddallee ta'uu baattu warri Vancouver warri BC'dha qabsaa'ota keenya kanaa fi waan takkaa goonu jennee hannaa xiqqashoo takkaa qopheessinee jirra. Hannaan xiqqashoon tuni nama 4 qopheessine. Namni lama nu keessa jira. Lama immoo nu jidduun jiran. Namni 3 hannaa qopheessineef kuni hannaan gosa takka. Qabsaa'ota Oromooti. Hoogganoota qabsaa'ota Oromooti. Haduraa keessummaa keenya kan nu jidduu jiru obbo Jawaari. Hatti aanu obbo Baqqalaa Garbaati. Har'a nu jidduutti hin argamne. Hatti aanu Kornel Gammachuu Ayyaanaati. Odoo dandeenyee silaa qabsaa'ota keenya warra hidhaa jiraniis warra bahaniis hunda bakka takka goone hedduu nutti tola. Hannaan tun mataatti isaanii hannamte odoo hin ta'in hannaa qabsaa'otaa hannamte gaafa waan kana if harkatti arkan waan san oggalaalan warreen isaanii wajjin qabsaa'e ka hufe ka rakkachaa jiru rakkataa jiru san itti yaadatan hamilee isaaniitti hora jennee yaanna. Kanaaf manguddoota nama lamaan isin jidduu as yaamaa Sheekh Abdurrahmaanii fi Mahammad Birruu ammallee naas deebi'aadhaatii hannaa tana obbo Jawaaritti naa kennitanii naas deebi'aa ogu takka. Naas himadhaa. Ol dabra. Akkumaan jee hannaan tuni hoogganoota keenya ka qabsaa'ota nama 3 jennee tokko nu jidduutti argamaa obbo Jawaar Mahammad hannaa tana manguddoon teenya akkatti nu hannituun gaafadha. Mahammadii fi Sheekinitti wal dabarsaadha. Obbo Jawaariif na laadha. Amilee hannaadhaaf. Hannaa sanii Jawaar akka naa hiikuun barbaada. Akkasii? Jawaar hedduu haalli ma keessa jiru waan hedduutti dhagahameef naaf gala. Hannaan itti aanu obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Baqqalaa Garbaa akkaar jedhee hannaan tun hundinuu gosa takka obbo Jawaar akkatti biyya geessuun beeku obbo Baqqalaa Garbaatiin nuu gahe kanaas. Achuma dhaabbadhu walitti dhaabbadhu. Hannaan 3ffaadha. Qabsaa'aa keenya hoogganaa keenya Kornel Gammachuu Ayyaanaati. Kornel Gammachuu Ayyaanaatiin akka nuu gahu kanaas achumaan itti hannanna. Hannaan 3ffaadha. Dhifama 4ffaadha. Obboleessa keenya nu jidduutti argama. Maqaa kana dafeetiin irraanfadhaa beektaa? Yuusuf obboleessa keenya Yuusuf nu jidduutti argama. Hot was bahii hannaa tana manguddoo keenya tana irraa nuu fudhadhu. Obbo Yuusuf. Ol dabre. Okay. Hedduu galatoomaadha. Manguddoon keenyaa fi obbo Yuusufis bakka teessanii nuu dacha'a. Harka naa hannaaf yaa fayyada. Akkasigaa amma fixannee xumurarra jirraa. Wanni itti aanu obboleessa keenya Jawaar dhaamsa gabaabaa nu dabarsaa. Egaa dhaamsa gabaabaa dhaggeeffanne booda wallee Hacaaluutiin wallee galatoomaa ju'uun xumuranna.
isi san ogoni gonu hacalu siadacha walle isatin tumoranna amma khara obbo jawaritin udabarsa nam sumo gawawan sini kenu warbata yadu sengkapte dagen jira gorsen awasa biyara tikabu waan keessa dabartanni beeytan waliin madeessina tokko kana nu warri siyaasaa akka jirtu akkaaf akka malettu bakkumaan inuma dhiibaa deemna nu jechaaf hawaasummaa keessan hin diigina haasaya keessattis jecha keessattis gocha keessattis amma dandametti hawaasa keessan cimsa kan lammaffaa family is important maatiin baay'ee barbaachisaadha faamiliin barbaachisaadha faamilii namoota dhuunfaas keessattuu ijoollee xiqqoo kunuunsa wal gargaaraa gaddaaf gammachuu keessa wal bira dhaabbadhaa hamma dandeessanitti waliif nahaa poolitikaan eessaa hunda itu jaalalliif wal kabajaan wal jidduudhaa qabnu bara baraan dhufti hamma dandeenyetti saba keenyaaf ummata keenyaaf carraaqaa jirra gaaf biraas asitti walitti deebina ammasiifuu jabaadhaa wal jajjabeessaa nullee waan dandeenyu mara ni goonaa gama yaadu isin kaaftan kan dargaggoo hedduun fookasii ka ta'u qabu ijoolleen akka barnoota isaan irra cimman akka hojii isaan irra cimman akka jabaatan akka aadaa ofiitii fi aadaa biyya kanaas baratan irratti jabaatanii hojjechuudha yaadota isin kaaftanii fi gaafilee isin kaaftaniif qabadheetiin jira edmantanitti bal'inaan itti deebi'a marii bal'aaf akka dhuftan nan beeka marii bal'aaf akka dhuftan as marii bal'aaf hin dhufe magaalaa lama qofatu hafe edmantaniif kaalgarii qofatu hafe magaalota hafan kan kaanadaa kan keessatti waa'ee gara fuulduraatti waan baay'ee haasa'uudhaaf qophii ture haa ta'u garuu taasisaa isin irratti gale kanaaf rabbi isin jajjabeessu jechaa gaaf biraas hoggaan deebi'e bal'inaan hin haasofna yookaan immoo marii zuum yookaan qopheessitan taate erga taasisaan galtee booda walitti deebinee bal'inaan kan mari'annu ta'a kanaafuu galatoomaa nagaan nu bula. Hedduu galatoomii obbo Jawaarii akkas egaa walgahii teenya gama xumuraa geenyee jirra akkaataan itti nagaa walitti dhaammannu wallee obboleessa keenyaa obbo Hacaaluu Hundeessaatii nagaa walitti dhaammannaa wallee galatoomaa jettu. Hogga walleensan gama dhumaa dhiyaatte keessummaan teenyaa ni bahanii bakka tana karaa kana nuuf bantanii keessummaan keenya achiin baatii akkasin hundinuu nagaan karaa mana keenyatti gallaa jechaadha.